bara dirbadummaa waldaan kiristaanaa kan isheen itti qoramtu yookaan kan isheen itti gidiraa agartu qabxii kudha lama isin wajjin dubbachuu barbaada. Akkam fayyaa keessanii jirtu naguma waan amma dubbadhu kun namoota dallansiisuu qabaachuu danda'a. Namoota gammachiisuuf immoo keessa deebi'anii waa'ee jireenya isaanii, waa'ee tajaajila isaanii akka isaan yaadan kan godhus ta'uu danda'a. Yaada lamaan kanantanii tilmaama gaafanni dubbii kana taa'ee yaadu. Waan an amma isinitti dubbadhu kun seenaa waldaa kiristaanaa yoo dubbifattan waldaan kiristaanaa kan isheen ittiin qoramtu bara dirbadummaa yookaanis bara bilisummaa waldaa bilisummaan bara kenname jechuudha. Han ittiin seexan waldaa kiristaanaa ittiin jilbeenfachiisu qabxoolee 12 kanadha. Qabxoolee 12 kana isinii kennaa namni waaqayyoon sodaattan namni wangeela barsiiftan immoo kanarratti ofii keessanis barsiisa. Inni tokkoffaan qabxiin tokkoffaan sekularizim isa jennu biyya lafummaa amala biyya lafummaatu waldaa kiristaanaa keessatti iddoo qabata. Amala sana dhufaa jechuudha. Hamma har'aa waldaa kiristaanaa keessatti namoonni waaqayyoon sodaatan baay'ee gaddu. Afur isaanii eekamaa, keessi isaanii rifataa, gammachuun qaban. Warri tokko ba'aa kana waaqayyootti iyyuu dhiyeessu. Amala biyya lafaatu sobuun, hamachuun, nama garaa baasuun, dhimma ofii giddu galeessa godhachuun kan waaqayyoo caalaa mootummaa waaqayyoo caalaa dhimma ofii giddu galeessa godhachuutu baay'ee iddoo qabataa jechuudha bara dirbadummaa waldaa kiristaanaa keessatti. Egaa ani waa tokkoon dubbachuu barbaada. Ani naaroodhuma godhe yookaan dhiphiseedhuma ilaaluu koo miti. Amma waldaa kiristaanaaf the only guidance han kenname macaafa qulqulluudha. Macaafa qulqulluutu geggeessa. Macaafa qulqulluutu karaa nutti agarsiisa. Waan goonuuf inni gaafallaa sana amalli biyya lafaa dhufeetu achi keessatti iddoo qabataa jechuudha. Inni lammaffaan barsiisa sobaatu waldaa keessatti bal'achuu jalqaba. Macaafa qulqulluu ofitti harkisanii gara fedha ofiitti harkisanii gara barbaadanitti harkisanii micciiranii macaafa qulqulluu kanaa hiikuutu dhufaa jechuudha. Macaafa qulqulluu kana mootonni itti fayyadamu, warri siyaasaa itti fayyadamu, warri daldalanii jiraatan itti fayyadamu. Kan itti fayyadamne jiru. Garuu fayyadama isaatu rakkina qaba. Kanaaf bara dirbadummaa keessa yookaan bara bilisummaa waldaa kiristaanaa keessa rakkinni guddaan jiru barsiisa sobaatu hundee gadi fageeffata waldaa kiristaanaa keessatti. Haalli isin dhibu immoo barsiisa sobaa kun hundee gadi fageeffachuu duwwaatu hin ta'in isa dhugaa dhaga'uurra namoonni baay'een isa sobaa dhaga'uu filatu. Isa sobaa kana dhaga'uu filatu. Egaa kuni waldaa kiristaanaa ajjeesaa deema, hudhaa ajjeesaa deema. Amma Yesuus Kiristoos waa'ee sanyii faca'ee sana nutti himedha. Sanyiin sun iddoo afuritti ramu. Isa karaarra bu'ee, isa dhagaarra bu'ee, isa daggala keessa bu'ee, isa lafa gaariirra bu'ee. Isa lafa gaariirra bu'ee irraa kan fi hundumtuu fayyadamu miti. Hinudhamaa'edha. Keessumattuu bara bilisummaa waldaa kiristaanaa keessatti dubbii waaqayyoon dhugaaf inni jiraatan hinudhama. Hojiin hafuura qulqulluu hinudhama. Gara biraatu iddoo qabataa jechuudha. Namoonni isa kana dhaga'uu barbaadu baay'eesa. Kana barbaadu. Waan bara dhumaa jala waan gurra isaaniitti tolu warra dubbatan barbaaddatu jedhama. Warra dhugaa dubbatan caalaa isaan kana barbaaddatu. Sadaffaan waa'ee naamusa jireenyaa. Waa'ee naamusa jireenyaa itiksisa jennu jechuudha. Inna waa'ee isaatu bara dirbadummaa waldaa kiristaanaa keessatti isatu kufaata. Namni isa lallabu jiraachuu hin danda'u. Maatiin diigamoo ta'u, ijoolleen diigamoo ta'u, gaa'elli diigamaa ta'a. Ejji hanni soomni
wanti kun biyya lafaa keessatti isin agartan gara waldaatti dhufa. Gara waldaatti dhufa. Hunduma dhaba namni waanumatti resist godhee jira dhaabbatu dhufa. Maaliif eessaa dhufa yoo jettanii barsiisanii dhaga'uurraa dhufa. Shaakalanii argaa ooluurraa dhufa. Kun egaa bara dirbadummaa waldaa kiristaanaa keessa seexanni bara ari'atamni jiru bara gidiraan jiru caalaa kan inni waldaa keessatti achiif godhu yookaanis mo'icha argatu bara dirbadummaati. Ati foon addaan bahee ati jireenya addaan bahee jiraattaa jechuu dandeessu. Aniif Waaqayyo wal beekna. Aniif Hafuura Qulqulluu wal beekna. Egaa agartanii hamma yeroo kana namoonni daangaan qaban, kan dubbataniif daangaan qaban, kan yaadaniif daangaan qaban, kan barsiisaniif daangaan qaban, waan godhaniif daangaan qaban jechuudha. Mooraaliin isaanii yookaan hamleen isaanii du'aadha. Isa Macaafa Qulqulluun jedhu sana ta'uu hin danda'an. Harcaa bullaadha, maqaadhaaf jiraata, simbooliidhuma wayiiti. Ta'a. Yoo itti dammaquu baay'ee. Arfaffaan maateriyaalizimii isa jennu. Waa'ee masa lafa kanarratti xiyyeeffachuu, waa'ee nyaachuu, waa'ee uffachuu, waa'ee jireenya lafarraa kanatti. Jireenyi lafarraa kun hin barbaachisa. Anuun akka kadhadha Waaqayyoon nan hojjedhas. Nan namaa asofii kooti ijoollee kootiif jedhee namoonni dhiyoo koo jiranis beeku. Aniif Waaqayyos wal beekna. Garuu giddu galeessi jireenya koo Kiristoosidha. Giddu galeessi deemsa koo, giddu galeessi maatii koo, giddu galeessi ijoollee koo. Ilma Waaqayyoo isa baran isa salphisu natti mul'ate sanadha. Egaa bara dirbadummaa keessa waldaan kiristaanaa amala akkasii horatti jechuudha. Waan lafaa kanarratti xiyyeeffatti, isa Waaqarraa caalaa xiyyeeffatti. Argaa jirra amma minxaafii diimaa barbaadu abbootiin keenya. Gaafa filamanii waldaa geggeessuu jalqaban maqaan isaa naa gala. Pirootokoolii waldaa jedhama. Pirootokoolii waldaadhaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha. Waan teolojaaniin yeroo baay'ee nan dubbadha kana. Toomaas jedhamu tokko Phaaphaasii Kaatolikiitiin jedhe tokko walitti dubbatan dubbii isaanii tokko kaasuun barbaada. Phaaphaasiin Kaatolikii kun rifoormeeshinii fuuldura tu rifoormin ta'ii waldaa Toomaas jedhani. Toomaas akka Phexros warqeef meetiin qabnu jechuun hafeeradha. Hamma warqeef meetii qabnaa waldaa guuteeraa jechuudha. Hintsaa qabnaa, maal qabnaa, hoteela qabnaa akka maaliiti. Iddoo barbaanne dhannee hamma horii keenya fudhannee waan barbaanne goona. Hoteela gurguddaadha nyaannee finnee awwaaraarranna homaa rakkinan qaban buufna. Risoorsii qabdi waldaan akka jechuuti. Toomaas cal jedhee hin deemne. Isa duwwaa tafe miti jedhe. Isa duwwaa tafe miti. Warqeen meetiin qabnu isa jedhamu isa duwwaa tafe miti jedhe. Maqaa Gooftaa Yesuusiin ka'ii deddeebi'e jechuun isaa feeraadha. Egaa warqeen meetiin kana hambisaa wayeetti ni gaafachuu dandeessu. Necessarily in right way karaa sirriirraa warqeen meetiin dhufu maqaa Yesuusiin hin hambisu. Maqaa Yesuusii sanaaf adeemsisu sana arginu keessaan baasu. Garuu akka waldaa Laodiqeyaadhaa Yesuusin siistama keessaa baafnee waan lafarraa kanatti xiyyeeffannee deemnu ta'e maqaa Yesuus sun akka Toomaas jedhee ba'uunsaa beekamaadha. Maal keessa akka jirtan garuu ilaalaasi. Inni kana biraan inni shanaffaan rakkina geggeessummaa wajjin wal qabatee dhufudha. Namoonni taayitaa barbaadu. Namoonni maqaa isaaniif jiraachuu barbaadu, seenaa barbaadu. Nafilaa jedhu horii ramadanii akka biyya lafaa godhu. Amma gaaf tokko maal dhiyeesse waldaan keessa jirutti maqaa dha'uun barbaadu namichi geggeessu. Akkuma filmaata pirezidaantota Ameerikaadha. Namoota kakaafannaa dubbannaa. Mamma maal jechuudha jira koo. Aanatu maraate moo? Aanatu gubachuu dadhabe moo?
ana tarbuu dadhabimoo kana sirriidha jettu dhaloonni na dhaggeeffattan kun. I don't know. Garuu bara dirbadummaa keessa rakkina waldaa mudatanidha. Sana duwwaa miti. Taayitaa isaanii kana mootummaan Waaqayyoo ittiin bal'isu hojii wangeelaa isa giddu galeessa waldaa kiristaanaa ta'e sana ittiin gaggeessuurra ittiin duroomu ittiin badhaadhuu kanarratti xiyyeeffatu. Amma ani taa'ee ilaala. Namni waggaa 8 fi filamu marsaa 2 jechuudha. Waan tokko namni hin qabne waggaa 8 booddee fooqii faa qaba. Makiinaa faa bitata. Eessaa dhufe jedha kun. Anamma waa'ee mana namaa ijaarrachuu mormita. No, እንደሱ አይደለም akkasana miti. Inaafaas hin qabu. Waan hundumtuu nu harka jiraadha. Hiriyaa koo tokkotu yeroo mootummaan darbii kufee akkuma kana waggaa kurnan keessatti namoonni waldaa keessaa horii argachuutti ka'anii namoonni waan tokko irra hojjetan. Innaa guyyaa galataa qopheeffatu. Makiinaan bitee mana iddoo sanatti ijaaree akkasan godhee hiriyyaan koo kuna jedhan. Waaqayyo kun yoo eebbisuu barbaade walumatti qabeen waa eebbisu. Maa inni garaa baasee nama eebbisu. Eessaa dhufe horiin kun? Oodii ta'uu qaba. Gaaffii kana hangaafatan dhaloonni ka'uu qabu. Hanqanachi wal fudhannee bannaa hin hafanne. Isa duwwaa mitiidha. Waan kanaan wal qabatee dhufu bilginnaa baay'ee jira. Waan baay'ee jira, waan nama saalfachiisu, waan amma argaa jiru. Moor waan keenya koompaawundii waldaa keessatti godhachuurra gara hoteelaatti harkisna. Gara sanatti harkifnaa minxaafii diimaan nu afamaa bakka namoota harka qabnee dubbisuuf iyyuu rakkannaa selectively namoota wajjin jiraanna. Yesuus Kiristoos akka itti nu barsiisedha. Ergamoonnis akka itti nu barsiisanii. Tradishiniin ergamootaas kana fakkaata. Tradishinii Yesuus kana fakkaata. Macaafi qulqulluun kana barsiisaa jedha galgalaa laala. Maaliif wal nyaatu? Maaliif nama jaaranii gareetti wal ilanii maqaa wal balleessanii yoo barbaadan sanyii jala dhaqanii galanii yoo barbaadan naannoo jala dhaqanii galanii yoo barbaadan maal jedhanii maqaa nama xureessanii maaliif ta'a? Wangeelaa fidhamu anoo dhugaa Waaqayyoo darbaa namatti dubbadhee dhaqee wangeela lallabuu hin danda'u. Keessi koo nagadda baay'ee hidhamaaf fuulli koo. Egaa kun ana duwwaa jechuu koo miti. Ani kana keessa hin jiru jechuu koo miti. Anis kana keessaa dadhabbii mataa kootii qaba. Innaa waan isinitti dubbachuu barbaadu rakkinni waldaa kiristaanaa bara dirbadummaa keessa taayitaa barbaadudha. Jaaffaanii waliiruutu baay'ata. Waliiruu baay'ata. Sanyiitti waliruu, naannootti waliruu, sadarkaadhuma walii kennuu maqaa walii kennanii waliruudhaaf namni ammame Yesuus Kiristoos gaafa fannoo irratti du'e nama tokko godhe waaqaaf nama tokko godhe. Nama tokko godhe waaqaaf namas tokko godhe. Agartanii amma isa Yesuus Kiristoos fannoo irratti hojjete sana isa Yesuus Kiristoos fannoo irratti raawwate sana bara dirbadummaa kana keessa akka salphaatti deemnaa jechuudha. Waaqayyoo ilma isaa ergee fannoo irratti dhiiga isaa dhangalaasee namoota walii wajjin tokko akka ta'an, hafuurri isaanii tokko akka ta'u, yaadi isaanii tokko akka ta'u, kaayyoon isaanii tokko akka ta'u waan godhe. Ani yeroo garaa baasu ani ilma eenyuuti? Ergama eenyuun qabaan? Ergama Yesuus moo ergama diinichaa, ergama seexanaan qaba? Isa kana gaa keessa deebinee ilaaluun nurra jira jechuu kooti. Inni gara biraan torbaffaanii sooshaal miidiyaadha. Rakkina sooshaal miidiyaadha. Yaa'u dirbadummaan jira sababa ta'eef namni dubbachuuf mirga qaba sababa ta'eef barreessuuf mirga qaba sababa ta'eef akka barbaanne itti gaafatama tokko malee akka barbaanne maqaa namaa balleessin akka barbaanne gadi baafne dubbiru. Ani sooshaal miidiyaa akka inni biizinesii ta'e inumaan beeka bara kana
inuman beeka hin ta'a garuu biizinesiin mootummaa ilma waaqayyo faallaa dhaabannee sassaabna mamnu fayyadaadhaan koo gaaffiin koo. Barsiisa dubbii waaqayyo ala dhaabannee miidiyaa nu itti fayyadamnee horii argannu ammam nu fayyada. Kiristoosiin giddu galeessa kan hin godhanne nu gaafachiisu dhumarratti. Waa'ee maqaa namaaf immoo hin gaafatamnu. Maqaan namaa maqaa gaariin horii baay'ee irra caalaadha akka macaafa qulqulluu. Waa'ee isaatiif hin gaafatamnu dhuga ba'umsa waldaa isin balleessinu. Tokko isadha hamma rakkina guddaa bara dirbadummaa keessa kan ta'u jechuudha. Saddeettaffaan waa'ee dargaggoota. Dargaggoonni waldaa baqatu. Dargaggoonni saayikooloojikaalii gaafa saayikooloojii isaanii ilaaltanii nama fakkeenya isaaniif ta'u moodelii barbaadu. Nama duukaa bu'an barbaadu. Egaa qabxiin gararraa keenya inni kun nama waldaa keessaa ajjeesee balleesseera sababa ta'eef dargaggoonni maal hojii waldaa dhaqu. Ani yeroo Prime Ministeriin inni duraa Mallas Zeenaawii ture. Ani koo lallaboota ammaa dhaggeeffachuu irra Mallas eegonni televizyiinii irratti dubbatu haasaasaa dhaggeeffachuu naa wayyaa nam tokko. Iddoo tokkotti dhugaadha. Egaan rakkina guddaa waldaa keessatti mul'ata kanaaf hin baddu dargaggoonni jechuudha. Inni salgaffaan waa'ee amantii kanaan amantii bilisummaa amantii kenname kanaan itti fayyadamne daangaadhuma dhabuu waldaa keessatti daangaadhuma dhabuu namoota ifachuu namoota gorsuu dadhabu. Ifachuu gorsuu dadhabu. Eekkami gorsi ifadhuudha. Miti immoo macaafa qulqulluun barsiisi gorsi eekkami ifadhuudha. Egaa namatti hin dubbannu amma bara bilisummaatii maqaa na balleessitee dheewu dhaqee immoo nu kasasa. Nu hammees nu mudatees beeka kun. Garuu dubbii waaqayyoo isa jedhu sana gochuun baay'ee barbaachisaadha gaafa namni karaa irraa kaatu. Inni kurnaffaan hojiin misiyoonummaa dadhabuudha. Hojiin misiyoonummaa egaa wanti gubbaadhaa ilaalaa dhufne kuni kaayyoon isaanii guddaan hojii mishinii balleessuudha. Hojii misiyoonummaa balleessuudha. Wangeelli akka namatti hin dubbatamne amantii diiguudha balleessuudha. Sababa ta'eef iddoo kanatti inni hirtaa jechuudha. Inni 11ffaan kadhannaaf macaafa qulqulluu qo'achuutu badaa deema. Bakka namni waan sirba fakkaatu kana amma shubbisa kana fakkaatu kana shubbisuu bakka waldaa keessatti dibbee rukutuu meeshaa faarfannaa kanaanis miiruma isaa duwwaa kana tajaajilu malee waa'ee gadi fageessanii dubbii waaqayyoo qorachuu kadhachuu kana waldaa kiristaanaa keessatti inni rakkina guddaa godhataa jiruudha. Inni 12ffaaf inni dhumaayi rakkinaaf of qopheessuu dadhabu. Injiru yoo jedhama. Maayinni waa'ee fannoo. Amma waldaa baay'ee keessa dhaqee fannoo fakkeenyuma fannoo argu. Maaliif baasanii namoonni? Yesuus Kiristoos fannoo irratti nuu fannifamuun isaa beekamaadha. Waa'ee fannoo ala wangeelli nuyi lallabnu wangeela eenyuti? Hamma biyya lafaa kanarra jiraatanitti gidiraa qabdu era Yesuus Kiristoosoti. Aanu garuu biyya lafaa moo irraa jabaadhaa jedhee raawwati maali kun eessa dhaqa? Of qopheessuu dadhabu bakka of dagachuu nyaachuu dhuguu uffachuu waa'ee leegjarii kana yaadu waa'ee isa gaarraatti ibsaa dhufe kana waa'ee taayitaa kana waa'ee abuu waa'ee maqaa waldaatiin biyya lafaarra naanna'u maaloo horii horachuu kan achirratti dhiyeeffannaa jiruudha. Waa'ee rakkinaa namni har'a rakkatu yoo jiraate namni har'a bo'oo jiraate waan cubbuunsa akkasii godhu fa'aa fakkaata. Miti garuu egaa obboloota koo waldaan kiristaanaa waldaan biyya keenyaa bilisummaa guddaa keessa jirti. Karaa kanatti baatanii lallabuu dandeessu, waldaa keessan ijaarrachuu dandeessu, afaan barbaadan lallabuu dandeessu. Garuu Kiristoos giddu galeessa ta'ee jira inni jedhudha gama. Waan of gaafachuu kun faarfattoonnis of gaafadhaa. Lallaboonnis nuyi of gaafannu. Luboonni, paastoroonni, raajoonni, ergamoonni hundumti keenya of gaafannu. Maali girgirri naannoo waldaatti uumamee jiru kun? Maali waci naannoo waldaa jiru kun? Maali sagaleen hamaan naannoo waldaatti dhaga'amu kun? Maali sagaleen hamaan warra gaggeessitootaaf walaa gidduudhaa dhaga'amu kun? Eessatti dhaabata obboloota koo? Attamitti dhaabachuus danda'a? Nafilaa jedhanii duula horii ramadanii maqaa nama balleessanii deemu kun amma yoomiitti? Waldaan kun abbaa dhabdemu maali kun? Dirbadummaan bu'aa mataasaas qaba. Hin baay'anne amma
Amma lakkoofsi Pirotestaantotaa biyya kana keessatti miiliyoona 35 ol ta'eera. Persentiidhaan amma gidduu kana ilaalaa gara 33 irra jira. Kun baay'ee nama dinqisiisa. Qabeenyaa sooranneerra. Garuu immoo waa'ee kwaalitii jireenyaa irratti hojjechuun irra jira. Waaqa dubbii dhageenyaaf haa eebbisu. Taankii walii qooda.